Sheekkotaa fi manguddoo fi maarroo namni as wanni isaan as keessa naqe hin jiru adaba isaanii godhanii haa qaraasisanii haa salaachisanii jette intalti takka. Ee miskiina wallaahi. Akkamii akka garaa jabaatte intala tiyya. Sheekkotiin kitaaba beeyti kitaaba qabdi salaachisuu dalagaan isaanii sanii bakka kana jidduu seenumaa hin qabanii jedhan dhiyoo tana akkanan dhagaye asirratti. Eenyu seena duuba nuti hin seenin? Eenyu abbaa biroo qabdanii? Bismillah. Alhamdulillah. Salaatu wassalaamu ala rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Akkam jirtan hawaasa keenya fayyaa qabdu nagaya. Baga nagayaan jiraattan. Baga Rabbiin nagaya isaa keessa isin jiraachise. Haftee jiruu teessanii keessa Rabbi barakaa isinii haa taasisu. Duniyaa fi akhiratti illee warra milkaawe isin haa taasisu isiniin ja'a. Har'a wahiif dhufe. Sagaleen isin bira numa geessi na fakkaata. Yoo gahuu baatte isinuu numa beeksiftanii. Hawaasa keenya magaalaa Oslo, Norway warra jiru warra torbaan kana rifaatuun isaanitti buutee intala isaanii dhaban intala Tamiimaa Nibraas hawaasa keenya ka Osloo jiruun sabrii Rabbi isinii haa kennu jechuu barbaada. Maatii fira Tamiimaadha ka Osloo jiruu fi ka biyya Norway jiruu fi ka biyya jirullee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sabrii fi iimaana Rabbi isinii haa kennu isiniin ja'a. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Nuti hundi gamuma Rabbii keenyaa deebina. Taraan dura Osloo dhaqee Tamiimaa san argee ture achitti na dubbiftee waan tokko tokko na gaafataa turte. Rabbi rahmata isii haa godhu jannata Rabbi isii haa kennu yaa Tamiimaa rahmata Rabbi isii haa godhu jannata isii haa kennu. Hawaasni keenya wanni beekuu qabdan duuti akkuma Rabbi fidee dhufti. Karaa duuti dhuftuunis hin beeynu. Ta'addadat al-asbaabu wal mawtu waahiduu jaan. Karaan ittiin du'an hedduudha duuti immoo takkuma jaan. Karaan isii hedduudha. Sababaan hedduudha. Sababaan du'aa hedduudha. Wal mawtu waahiduun duuti takkuma jaan. Sababaan har'a akkaatan isin itti duute kun nuutu hin beekne malee Rabbi biraa isa akkanumaatu dabree jira jechuu. Cufti nama deemuu kuni ni du'aa malee sababaa itti du'u hin beeku hundi keenya'u. Karaa adda addaatiin sababaa adda addaatiin duuti dhufti duuti immoo takkuma sababaan ammoo hedduudha. Har'a sanumaatu Tamiimaa mudate intala teenya warri Osloo sabrii isinii haa kennu firaa fi aalii isii ka bakka hunda jiru Rabbi sabrii haa kennuuf jechuu barbaada. Rabbiin keenya akki jiru subhaanahu wa ta'aalaa أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما كنتم يدرككم الموت bakkuma feetan duniyaa tanarraa yoo jiraattan duuti isinumatti dhufti jaatu bakkuma feetan yoo jiraattan duuti isinuma dhufti isinuma dhaqqabdii ja walaw kuntum fi buruujin mushayyada qal'aa tokko fooqii duniyaa tanarra ijaaramte ta meeshaan tikaa hundi isirratti godhamte meeshaan sukuriitii ee miskiina wallah meeshaan sukuriitii tikaa Isirratti godhame. Fooqii akkasii ta nageenyi namaa eegamu, ta fayyaan namaa eegamtu. Odoo fooqii akkasii keessa jiraattanilleedha duuti isinuma dhuftii je Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Lubbuun takkallee waan bor dalaydu hin beeytu jee. Lubbuun takkalleen biyyatti duutu hin beeytu jee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Irra hedduun namaa hogga nuti ilaallu biyyuma jiraatetti du'a. Irra baay'een namaa akkastu nutti mul'ata. Ammoo lubbuun hin beeytu biyyatti duutu, bakka itti awwaalamtullee hin beeytu. Gaafuma manaa baane ajala baay'ilama du'aa manatti dhiifnee hin baane. Nu wajji bahe. Umriin teenyas nu wajji baate, ajallinis nu wajji bahe, guyyaan duunus nu wajji bahe. Bakka feene haa jiraannu duniyaa tanarra. Eynamaa takuunu ya'ti bikumullahu jamii'an. Xarafuma fedhe duniyaa tanarraa jiraatte Rabbiin walitti isin qabuuf jiraata guyyaa qiyaamatti jedhu. Obboleeyyan keenya, duuti tuni gorsa haa nuu taatu. Duuti Tamiimaa gorsa nuu haa taatu. Duuti Tamiimaa dubraaf gorsa haa taatu. Dargaggeessalleef gorsa haa taatu. Nama bakka adda addaa hojiilee adda addaa keessa hojjetu. Nama abdii adda addaa qabu, abdii fuula duraa, abdii hormaataa, abdii diinagdee, abdii adda addaa qabu hundaafuu duuti tun gorsa haa taatu. Akka of hin daganne, akka of hin irraanfanne, akka of hin irraanfanne. Obboleettiin teenya rakkoo akkanaatu bakka nan hojjedhutti harka namarratti natti dhufa waan jiru sodaan qabdu. Ree biyyi biyya nagayaati. Biyyi faranjii ree biyya nagayaa jenna. Biyya tana keessatti amma namni na miidha. Biyya tana keessatti namni na miidha, namni hin se'u duuba. Haa ta'u, ajala Rabbiiti, biyyuma san keessatti sababaan tun isii mudatte jechuudha obboleettii teenya. Namni du'e biyya Oslo irraa intalti teenya Tamiimaa Tajaan biyya Oslootti akhiramte, du'a akka malee harka namatti duute sani warra Oslootiin sabri jechaa jirra, akkasitti quba qabaadhaa jechuu duuba. Hawaasa keenya, sabri isin haa kennu. Kullu nafsin dhaa'iqatul mawti. ونبلوكم بالخير والشر فتنة وإلينا ترجعون. كل نفس ذائقة الموت. Du'a namoonni dhaqqaba. Duuti nama hunda dhaqqabdi. إنك ميت وإنهم ميتون. Yaa Muhammad kiyya, atilleen ni duuta, isaanilleen ni du'anii je Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu hawaasa keenya, duuti tun gorsa haa nuu taatu. Yaa shamarran keenya, yaa dargaggeessa keenya, yaa dargaggeessa keenya, yaa dargaggeessa keenya, yaa ilmaan keenya, duuti tun gorsa isinii haa taatu. Duuti nama of biraa awwaalaa jirtanii kun gorsa isinii haa ta'u. Duuti nama baharitti yaa'ee isin biraa dhumuu kun gorsa isinii haa ta'u. Duuti nama biyya baqatti awwaalaa jirtan tun gorsa isinii haa taatu. Duuti sababa adda addaatiin saahiba keessan dhabaa jirtan tun gorsa isinii haa taatu. كفى بالموت واعظا. Nama gorsuudhaaf duuti ni geessii jedhan duuba. Nama duuti isan gorsin, Rabbi gorsa isatti hin qabin jedhan duuba. Nama saahibni isaa ka biraa du'u, jaartin biraa duutu, jaarsi biraa du'u, firri biraa du'u, abbaa fi haati biraa du'an, ka kanaan hin gorfamin, akkuma jarri kun deemetin anis deema jee kan gorfamin, Rabbi isan gorsin jechuu jira. Rabbi gorsallee isatti hin qabin jechuu. كفى بالموت واعظا. Irraa gaafatama namni du'arraa. Fuula Rabbii dhaqee waan dalage irraa gaafatama. Ilmi namaa ni gaafata. وقفوهم إنهم مسؤولون. Dhaaba, ni gaafatamanii, dhaaba jaantu. Uxshuru alladhiina zalamuu wa azwaajahum. Warra duniyaa tanarratti zulmii dalage, miidhaa dalage, akka inni wal fakkaatuun, akka miidhaan isaanii wal fakkaatuun, akka keeziin wal fakkaatuun walitti qindeessan, walitti qindeessaa jedhaniin, akkuma keeziin isaanii wal fakkaatuun, akka keeziin wal fakkaatuun, warra yakki isaanii akka wal fakkaatuun, yakka hannaa gama tokkotti, yakka ribaa gama tokkotti, yakka badii adda addaa gama tokkotti, akkasitti tarree galanii fuula Rabbii oofamaa fidan. Oofamaa fidan. Hoggaa sanii dhaaba, waqifuuhum innahum mas'uuluun jedhan. Dhaaba, achumatti dhaaba, ni gaafatamanii jedhan. Jedhaniiti dhaaban. Namni hundi fuula Rabbitti gaafatama waan dalageerraa, waan balleessirrallee, haqa namarralleedha, yakka namarra dalage, dhiiga namaa, zulmii namarra dalage hundarraa gaafatama. Yaa ijoollee teenya, yaa ijoollee teenya, yaa dargaggeessa keenya, yaa warra biyyarraa baatanii biyya adda addaa keessa jirtan, yaa ijoollee teenya, waan har'a akkanumatti miira keessa seennee dalaynu tana, walirratti zulmii dalaynu, walirratti miidhaa dalaynu, walitti roorrifnu, nama yakka tokko hin qabne itti gaafatamaa taasifnu, guyyaa san wanni kuni abadan har'aaf akkana isiniif fakkaata malee boruu Rabbi biratti ni gaafatamna. Rakkoo walirratti oofaa jirtanis dhaaba. Dhaaba, ani isinumaan hin jaa, isin dirqisiisu, ammoo isiniin jaa. Sheekotaa fi manguddoo fi maarroo namni wanni isaan as keessa naqin jiru, adaba isaanii godhanii haa qaraasisanii haa salaachisanii jette intalti takka. Ee miskiina, wallaahi. Akkamii akka garaa jabaatte, intala tiyya? Maaltu akkanatti garaa si jabeesse? Maaltu akkanatti abbootallee ija tanaan si laalchise? Maaltu, maali maali balaa maaltu nutti bu'e? Sheekotiin kitaaba beeyti, kitaaba qabdi, salaachisu dalagaan isaanii sanii, bakka kana jidduu seenumaa hin qabanii jedhan. Dhiyootan akkanan dhagaye asirratti. Eenyu seena duuba nuti hin seenin? Eenyu abbaa biroo qabdanii? Eenyu abbaan keessan? Rabbi sodaadhaa, waan fokkataa walirratti oofaa jirtan kana Rabbuma isin uume sodaadha. Rabbuma oksijiina humna ati namaa miitu san, oksijiina ati namaa miitu san, onnee ati namaa miitu san, Rabbii sii kenne san sodaadhu. Daqiiqaa tanarraa kaasaa rakkoo walirratti ooftan gadhiisa. Nama harka keessan jiru harkaan qabdanii qabdan hunda gadhiisa. Rakkoo teessan karaa beeytaniin furadha. Dubartii xixiqqoo, ijoollee dubraallee dhaqqabe rakkoon kun. Sa maal taatayyaa ijoollee? Saya baabaa kiyya, maaluma taatayyaa abbaa? Maaluma taatan? Maaluma taatanii nagaya wal dhoorkitan? Maaluma taatanii rakkoo walirratti fiddan? Dhiifamame. Dhiifama, obboleeyyan Islaamaa, ijoollee tiyya, ilmaan kiyya. Rabbi isin haa kabaju. Akkasumatti dafnaa godhaa waan kana. Mee anuma dhagayaa, wayiif isiniin jee. Wahiifin isiniin je'ee, mee anuma dhagayaa duuba. Oduma hadhooytuu liqimsaa duuba. Oduma hadhooytuu liqimsaa, yaa obboleessoo. Oduma hadhooytuu liqimsaa, ilmaan kiyya. Duuti tamiimaa tun gorsa isinii haa taatu. Bari yaa obboleessoo, naafi ati Rabbiin waan nu dhiise seete, warri zaalimaa kun hin sehinii je, innamaa nacuddu lahum cuddaa je, hafuura isaanillee lakkaawafii jirra je Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Baay'ilama namaa qaba malee naman dhiisu. Haaf duba deebinu, haaf duba deebinee ilaallu. Duuti intala teenya ta Oslo duuteetun gorsa isinii haa taatu. Hadaraa, daqiiqaanan isinitti haasa'u tana booda nama miidhinaa, walin miidhinaa. Wal afaan hin dhaabbatinaa, wal dura hin dhaabbatinaa. Rabbi sodaadhaa wal hin xiqqeessinaa. Wal hin rifachiisinaa, wal hin miidhinaa. Qaama wal hin hir'isinaa, lubbuu wal hin baasinaa. Rabbi sodaadhaa. Kanaafuu hawaasa keenya akka gaariin naa jabaadhaa. Warri Osloo, irra deddeebinee intala teessan ta dhabdan sabrii isinii haa kennu. Firri isilleen, maatiin ta biyya jirtuu fi ta biyya alaa jirtullee, hunda keessanuu sabrii Rabbi isinii haa kennu. Isillee Rabbi rahmata haa godhuu fi dilii isii Rabbi haa dhiisuu fi Rabbi ni dandaya, rahmanni isaa bal'aadha. Rabbiin rahmata isii haa godhu. Akka gaariin naa jiraadhaa, nagayaan naa jiraadhaa, nagaya Rabbii keessa jiraadhaa, nagayaan naa jiraadhaa, nagaya Rabbii keessa jiraadhaa, tika Rabbii keessa jiraadhaa. Bobbaan teessan nagaya galti, nagaya maatiin, nagaya warri, nagaya nagaya isaa keessa Rabbi isin haa jiraachisu. Hamtuu Rabbi nu jidduu haa fuudhu. Waan shayxaanni waliif fakkeessee ilmaan keenya wal afaan kaa'e kana Rabbiin hamtuu isin jidduu haa fuudhu. Araara isin jidduutti haa buusu. Rabbiin nagaya isinitti jidduutti haa buusu. Qalbii teessan karaa tokko haa deebisu. Rabbi nagaa isin haa godhu. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.